Isheen shamarran addunyaa kanarra jiran keessaa gabaabduudha. Umriin ishee waggaa 30 garuu dheerinni ishee ijoollee waggaa 2 hin geettu. Isheen baay'ee gabaabduu waan taateef meeshaalee manaa xixiqqoo, uffata xixiqqoo ishee barbaachisa. Eenyu isheen? Maaliif akkas gabaabbatte? Akkamitti immoo sadarkaa argatte? Egaa hordoftoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo, kun Muraad Moo Productionidha. Mallattoo subscribe kun maamila keenya ta'uu hin irraanfatina. Kun seenaa guddaa dubartii gabaabduu addunyaa kanaati. Ji'oottii waliin wal bara. Iddoon dhaloota ishee Hindiidha. Dheerinni ishee seentimeetira 63 qofa yoo ta'u, ulfaatinni ishee immoo kiiloogiraama 5dha. Ijoollee fakkaatti, garuu umriin ishee waggaa 30. Ji'oottiin maaliif akkas gabaabduu taate? Sababni isaas waan isheen dhibee qaamni akka hin guddanne kan dhorgu, rakkoo baay'inaan hin argamne waliin waan dhalatteefidha. Namni baay'een hormoonota daa'imman irraa gara nama guddatti guddachuuf gargaaran waliin dhalata. Garuu qaamni ishee hormoonota kanneen hin oomishu. Kanaaf qaamni ishee waggaa 5tti guddachuu dhiise. Sagaleen ishee gonkuma hin jijjiiramne. Dheerinni ishee kanarra hin daballe. Jireenyi ishee salphaa hin turre. Ijoolleen mana barumsaa keessatti isheetti qoosu. Uffata isheef mijatu argachuuf ishee rakkisa ture. Gargaarsa namootaa akka sadarkaa ol bahuu, teessoorra taa'uu ishee barbaachisa. Garuu rakkoon kunniin hundi ishee hin dhaabne. Uffata isiif ta'u, meeshaalee manaa kan isiif mijatu, jireenya ishiif malu ijaarte. Riikardii addunyaa Giinas injifatte. Hollywood keessatti taattuu taate, hiriyootas argatte. Akka dhiirota addunyaa kanarraa dheeraa fi gabaabaa ta'anii. Jireenyi ji'oottii nama kakaasa. Jireenya ishee guutuun teessoorra taa'uu irraa kaasee hanga mana barumsaatitti itti qoosuun qormaatni ishee mudatee jira. Garuu kun akka ishee dhaabu gonkuma hin hayyamne. Isheen cimtee dhaabbatte. Akkasumas kolfuu ishee hin dhiisne. Ji'oottiin dubartii addunyaa kanarra gabaabduu ta'uu dandeesse. Garuu barumsa guddaa nuuf kennitee jirti. Jireenyi ji'oottii akka waan feene gochuu dandeenyu nu hubachiisa. Yoo waan barbaannu beekne, hubanne, dalagne, eegasii Rabbiin kadhanne bakka feene gahuu dandeenya. Hordoftoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo, kan isin waliin ture an Muraad Muhammad. Yeroo keessan irraa waan nu laattaniif guddaa galatooma. Yaada yoo qabaattan komentii nu dhaqqabaa. Like, subscribe gochuu hin irraanfatina.